Ammallee yooyyaa dhaggeeffattoota raadiyoo BBC Afaan Oromoo, sagantaan keenya kan Naayiroobii keenya irra dhufu am jalqaba. Oduu galgala kan isaniif dhiyeessin keessa aangawooti olaanoo TPLF waraan biyyaatiin to'ataman. Balaa ibidda Jimmaatti qasaaraa gamii nam dhaqqabe. Dookumentii qoranneen naannoo miliyoona 6ti. Baay'ee mana mukaa kana, mana siree adda addaa sadarkaa isaa eeggate qarshii olaanoodhaan gurguraman iddoo biraatti namni dhufee bitatu. Mirga wabii eegii kennameefillee manidhaa akka tursan Dr. Hussein amma gadhiifamu. Manni murtii qarshii 10,000n akka ba'an jedhee, ajajni poolisiin ga'e, poolisiin fudhateetumaan hin callisee, hamma itti gaafatamtoota birallee hin deemne yaalii goonee. Oduu biraalee qabadhee dhiyaadhaa, an Asli Galgalooti, nu waliin tura. Balaa ibiddaa magaal Jimmaa man jireen dhuunfaa keessaa ka'een qabeenyi birrii miliyoon 6 ga'utti gubatee jedhan. Sababii balaa kana maal ka jedhu irratti Zalaalem Taadessaa itti gaafatamaa bulchiinsaaf nageen magaal Jimmaa obbo Tafarri Magarsaa gaafate. Har'a ganama sa'aatii 11 kaasee mana nama dhuunfaa tokkotti balaan abiddaa amma jedhamu ka'e. Odeeffannoo haaluma sana nuu kennameen qaama nageenyaas taanee ittisa balaa abiddaas waamnee gara sana deemnee, manni already manni tokko gubatee dhumeera. Qabeenyi keessa jirus. Kana jechuun garuu amma maatii sanarraa wanti jiru kontaaktii ibsaati waan jedhu kaasu jarri. Qoxaariin yeroo qoxaariin of cufee sagalee dhageenyu baane, yeroo baanu gubachuu jalqabeera waan jedhu kaasu. Isa sana immoo qorataa yakkaa naannoo sanatti intini jedhee ergaa waan jiru kallattiidhaan waardiyyaa manichaatii fi abbaa qabeenyaa manichaas yaada isaanii fuudhee adeemsi jiru, ka'umsa abiddaa sun kontaaktii ibsaa akkuma isaan jedhammoo waan biraati waan jedhu qoratamaa jira. Garuu immoo jarri kan kaasaa jiran abbaan qabeenyaa manichaatii fi waardiyyaan manichaa akka balaa kontaaktiin uumee yookiis balaa shiboon elektirikii kontaaktii uumeen akka kaasee dubbatu. Kanaafuu qorataa yakkaa magaalaa aanaa lammaffaa naannoo sanatti ramadamanii kan magaalaa waliigalaas qajeelcha magaalaas dubbicha kan qorataa jiranii fi yeroo ammaa mana biraatti akka hin dabarre, qabeenya biraa akka hin barbadeessineef abiddichi dhaamee jira. Ittisa balaa abiddaa konkolaattota bishaan biifan kan ayyar maarafaa yookiis kan buufata xiyyaaraatii fi kan bulchiinsa magaalaa Jimmaa fi akkasumas manni qopheessaa qabuun to'annaa jala oolee jira. Abiddichi qabu balaan kun iddoo biraatti darbee ture, gidduu biraatti darbuuf yaalamee ture. Already kan namoota biraa asuun hin balleessin baraaramuu danda'eera. Humna namaatii fi humnoota konkolaachisotaa ittisa balaa abiddaatiin. Balaan abiddaa kun miidhaa akkamii qaqqabsiise? Qabeenya hagam ta'u ture kan barbadeesse? Qabeenyi barbadaa'e akkaataa silaa dookumentii qoranneen naannoo miliyoona 6ti. Baay'ee mana mukaa kana, mana siree adda addaa sadarkaa isaa eeggate qarshii olaanoodhaan gurguraman iddoo biraatti namni dhufee bitatu, mana mukaa woodworkii kana baay'ee hojjeta namichi. Hojii adda addaa mana manooraadhaan wal qabatee waan baay'eedha. Naannoo miliyoona 6tti tilmaamama. Qoreen qorataas sila kan ilaallee miliyoona 6tti tilmaamama qabeenyi mana jedhee qabeenya keessa jiru. Bakka daldalaati moo mana jireenyaadha? Manni jireenyaa duubuma isaatti walitti aanee jira. Mana jireenyaa achuma keessa jiraatu gara duubaatiin, fuuldura isaatti immoo mana daldalaa woodworkii hojii mukaa baay'ee beekamaadha. Mana mukaatiin beekamaadha namichi. Dhaabbatni biyyoota gamtoomanii sababa waraanii Tigraay deemaa tureen namni hedduun qe'ee isaanii irra buqqa'uuf tajaajilli fayyaa dhabamuun namni hedduun kooronaavaayirasii walitti dabarsuu hin oolu jedha. Jilam eegee waraanii jalqabee hojjettooti gargaarsaa kan naannichaatti maltee hospitaala hedduun saamamee kaan balleessanii jettee himte. Dhimkanirraa gabaasa haaraa UN baaftee Zalaalamii dhiyeesse. Gabaasa UNHCR naannoo Tigraay ilaalchisee baase weerarri koronaa vaayirasii naannicha keessatti yaaddoo guddaa ta'uu eerama. Gabaasni kaleessa bahee akka agarsiisutti hospitaalotni naannoo Tigraay keessa jiran 40 keessaa 5 qofatu tajaajilaaf banaa ta'ee jira. Maqaleerraa kan hafe hospitaalonni kaan saamamuun, kaan ammoo qabeenyi keessa jiru barbadaa'eeraa jedhe gabaasichi. Naannichatti qorannoon COVID-19 ji'a tokko oliif adda citee ture. Buqqaatii kumaatamaan naannicha keessatti mudateen dabalata sodaa dhukkubni kun akka malee daddarbuu danda'a jedhus ibseera. Itiyoophiyaan Afrikaa keessaa biyyoota vaayirasichi bal'inaan keessatti tamsa'e keessatti eeramti. Namootni 127,000 vaayirasichaan qabamaniiru. Ragaan namoota haaraa qabamanii torbaniin xiqqaataa deemus, qondaalotni fayyaa Itiyoophiyaa naannoo Tigraay irraa ragaa argachaa jiraachuuf dhabuu waan himan akka hin qabnes eereera gabaasni UNHCR. Ammayyuu naannoo baadiyaa fi qarqara magaalota akka Maqalee, Shiraaroo fi Shireetti lolli akka gaggeeffamaa jirus ibseera. Hanqinni deeggarsa namoomaa rakkoo biraa ta'uu kan eere gabaasni. UN kun kaampii gurguddoon lama baqattootni Eertiraa keessa jiran dhaqqabamuu akka hin dandeenyes eereera. Lola naannoo Tigraayitti deemeen hanga ammaatti namootni meeqa akka ajjeefaman wanti barame hin jiru. Opereeshinichi osoo hin gaggeeffamiin dura namootni 110,010 ta'an naannicha keessa akka turan Komishinarri Komishinii Ittisa Sodaa Balaa Biyyaalessaa Itoophiyaa Mitikkuu Kaasaa BBCtti himaniiru. Opereeshinichaan booda waan jirus qoratamaa jiraachuu himan. አሁን ከ law enforcement Opereeshinii seera kabachiisuu gaggeeffame hordofee kanneen buqqa'an adda baasuuf garee sadii bobbaasnee jirra. Isaan amma qorataa jiru. Yeroo isaan deebi'an namootni meeqa akka buqqa'anii jiran kan adda baasnu ta'a. Duraan ka turan miiliyoona 1.8. Isaan keessaa miiliyoona 1.1 ka ta'an deeggarsa safety netii argatu. 600,000 deeggarsa guyyaan kan dhiyaatuufidha. Opereeshinii kanaan lakkoofsi dabalataa yoo jiraate qorachuuf ejensiiwwan UN fi dhaabbilee miti mootummaa idil addunyaas waan bobba'aniif waliin kan adda baasnee gargaarru ta'a. ትክክለኛው የሀገር ውስጥ ተፈናቃይ ቁጥር የሚባለው Lola naannoo Tigraayitti humnoota mootummaa federaalaa fi TPLF gidduutti gaggeeffame baqachuun Sudaan kan galan 66,000 ga'us UNHCR gabaaseera. Dhaggeeffattootteen, oduu gaggabaaboo addunyaa isaniif dhiyeessuuf Itoophiyaan jalqabne. Qondalaan olaanaa TPLF ka duraa obbo Sbahat Naga dabalatee aangawooti biraalleen waraanni biyya to'achuu tajaajila oduu Itoophiyaa gabaase. Obbo Sbahatiin tarsiimoo badii TPLF baasuu fi ajjecha sukaneessaa waraana Itoophiyaa irratti akka raawwatuuf hooggansa kennaa turan jechuun raayyaan ittisa biyyaa himata. Sbahat ka bakka dhohatee qabamee eegdotii isaa ajjeefamte TPLF keessatti nam siyaasa maqa guddaa qabu. Oduu biraatiin, ittaantuun afyaa'iman maree bakka bu'oota uummataa Kaatherine Clark pireezidantiin ittaanaa Maayik Pensiif miseensoniin kaabinee Tiraamp aangoorra buqqisuu dadhabnaan torbaan dhufuu aangoorra kaasuuf adeemsi eegallaa jette. Eegii deeggartootii isaa koongireesii haleellanii adoo guyyaan isa hin ga'inii hokarra kaasee jechuun aangoorra akka buqqifamuu yaamichi dhiyaate heddate. Hokarra uumameen lubbuun nam dabree am 5. Oduu daldalaatiin, Booying adaab doolarii biliyoon 2.500 kaffaluu jiru waan odeeffannoo diizaayinii xiyyaara 737 Max ogeessitoota eegumsa nagaaf dhoksiteef. Kan keessaa doolariin biliyoon 500 warmaatii 200f346 kabala kanaan lubbuu dhabaniif kennamaa jedhama. Gara Afrikaa yoo deebine, Riippaabilik Dimokiraatawaa Koongootti hidhamtooti 24 ka jecha pireezidantii durii Looroon Kabiilaan himatamee gadhiifamte. Warri kun ka gan 20 man hidhaa ture pireezidant Feelix Shikeediin dhiifama gadhiifaman ajaj. Ilmi Looroon Kabiilaa ka pireezidantummaan isaa dhaalee Joosef Kabiilaan jarhan gadhiisuutti gaaf bulchiinsisaa. Dhaggeeffattooteen, oduu biraatiin, Yuunivarsiitii Finfinnee diinii kooleejii barumsaaf qorannaa sirna namuusaa kataan Dr. Hussein Kaadir man hidhaatii gadhiifam. Dr. Hussein warri jecha Hacaaluu Hundeessatiin booda qabamee to'annoo jala oolan keessa tokko. Eegisuun magaala Sabbataa Agraafaaf Galaanatti man hidhaa ture. Manni murtii irra deebiin mirga waabii kennuufillee poolisiin ji tokkoof hidha tursiisee jedha abukatoon isaa obbo Kaadir Bulloo ka BBC'n dubbis dhiifama. Dura akkuma laga xaahotti iyyata dhiyeessinee gadhiisuu didanii turanii, booda sanillee poolisiin ajaja fudhatee dhiisuullee deebiillee kennuu dhabeet, dhumarratti wanti goone bakkuma inni itti argamu san wannatti iyyannoo dhiyeessinee turre Galaanii jechaadha. Galaanii dhiyeessineet gaafa torbaan darbe dhiyeessineet, poolisiin ajaja fudhateet deebiillee kennuu hin dandeenye, abbaan alangaallee homaa deebiin kennane, ajajni kennameet gaafa 6 gaafa 5ti natti fakkaate ka qabame. Haa ta'u malee amma adda gadhiifamee jira, amma naannoo turan. Malee har'a beellama mana murtii isin qabu maan qabu akkanumatti? Hin qabnu, beellamni fofoodha. Iyyannoo galchitanii turtan kana dura akka bahu murtaa'eefii ture mana murtiitiin. Murtaa'ee sanillee raawwachuu didan poolisiin Oromiyaa raawwachuu hin didee, ajajni mana murtii illee hin didanii, irra deemallee ajajamee abdii kutannee wannaadhaaf lama darbe irratti kan ittiin mallatteessanii hambisannee mana galmee wal qabsiifnee bu'aa isaa eegaan ajaja manni murtii ajajan kennaa homaa godhee hin danda'u. Eega manni murtii akka gadhiifamu ajaje hagam turan mana hidhaa? Ji'a oliif deemaara malee yeroo lamaa beeka. Duraanii ji'a darbe jalqaba natti fakkaatee gaafa 4 na fakkaate, ji'a arfaasaa kana beektaati. Gaafa sani dhandhee hin falmine, even bakki isaan jiran hin beekamuu ture. Maatiin na fidanii dhufee dhandhee dhaddacha irratti hin argamne. Achi gaafa jaha natti fakkaate manni murtii ajaja hin kenne, isaan dhiyaatanii falmaneen booda manni murtii qarshii 10,000n akka ba'an jedhee, ajajni poolisiin ga'e, poolisiin fudhateetumaan hin qeqqisee. Hamma itti gaafatamtoota birallee hin deemne, yaalii goonee furmaata dhabnaan irra deebi'eeti mana murtiititti iyyannoo san ajajni keessa raawwatamaa hin jiru ka jedhu iyyannoo dhiyeesse. Namni jarri kun bakka kanatti waan jiraniif gaafa 27 guyyaa jiraata siyaasa beessu gaafa 27 beellamni ture. Amma gaaf 5titti qabamee jira. Gaaf kana jara kana qabattanii akka dhiyeessitanii poolisiin amma akka deebiitti akka dhiyeessu lakkiinuu yaboo nu bira kaa'e dadaraan nu bira kaa'ee poolisiin jedhan. Yaani immoo kafalmiin ilma namaa qaamni hidhe tokko ilma namaa akka meeshaatitti yaboon kaa'uu hin danda'u. Qaamni seerummaa hin qabu kan jedhu kanaafuu beellama dhufurratti waan deebii keessan qabattanii jaralee qabattanii akka dhiyaattan jedhame. Waan isaan ittiin himataman maal ture? Himanni wayiitu hin jiru, maaltu himatamanii akka qabee hidhamanii taa'uudha malee. Barreessaan Oromoo beekamaan Afandi Mutaqqii kitaaba haaraa Booranaaf Bareentuu jedhu maxxansuun dubbisaaf dhiyeesse. Magaal Galoomsaatti dhalatee kan guddate barreessaan kitaabilee qorannoo saboota etnoogiraafii Afandiin hojii barreessuu ijoollummaan akka jalqabe hima. Afandiin kan waggaa 11 waan adda addaa barreessuu jalqabee am kitaabota 5 barreessee jira. Kitaabileen isaa afaan Amaaraatiin barreessan. Bizwarqii Olaanaa dubbis. Fiildii etnoogiraafii jechuun qorannoo sabaaf sablammootaa jechuudha. San gubbatti bobbaheetiin bu'aalee qorannoo kiyya kitaabota maxxansaa takka immoo weebsaayitii fi gaazexootaa fi barruulee adda addaa irratti babaasaa ture. Amma kitaaba 5ffaa kan etnoogiraafii yookaan immoo aadaa, afaan, seenaa, aartii, muuziqaa fi afoola afaan Oromoo irratti xiyyeeffate kan mata dureen isaa Booranaa Bareentu jedhu maxxansee unootii magaalaa gubbaa jira. Gaafa waggaa 11ffaan barreessuu jalqabee yeroo sanatti barreeffamni takka moolloon jalqaba gaazexaa Addis Zaman gubbatti bara 81 akka lakkoofsa Itoophiyaa jechuudha. Sana boodas reediyoo Hararfaa gaazexoota adda addaa eega dargiin kufee booda gaazexoota Finfinnee ba'an adda adda irratti maqaa kiyyaanis maqaa qalamaatiinis akka dhoksaatti barreessaan ture. Eegan immoo hojiidhaaf magaalaa Harar yookaan immoo Adiree biyyootti godaane bara 2001 akka lakkoofsa Habashaatti. Magaalattiin sun magaalaa seena qabeessaa akkuma namni beeku umriin isii waggaa 1000 oli. Wantoonni ajaa'ibaa kan achi keessatti arge na hawwatee wanni nuti hin beekne hedduu jira jedhee waa'ee magaalaa sanii babarreessuu jalqabee jechuudha. Gaazexaa Addis Almaas jedhamu. Kanuma Hararii san ka'umsa godhadhee babal'isee uummata Oromoo irrattis waan akkanaa maaliif hin daleene jedhee itti seenee kitaaba jalqabaa kan inni maxxanse akka lakkoofsa Habashaatti bara 2004 Harargee kitaaba yoo tokko. San booda kitaaba lammaffaa uummata fannaa uummata qashtii Diree Dhawaa kan jedhu Oromoota Shawaatii fi Oromoota Walloo irratti illee waan adda addaa qaba. Kitaabonni ati barreessite hundi isaanii afaan Amaaraatiini. Maaliif kitaabicha afaan Amaaraatiin barreessuuf afaan Oromootiin kan barreessite jiru? Mootummoonni jiraatanis dabranis uummanni garuu waliin jiraata. Kanaafuu understand wal godhuu qabanii uummanni akka waliin jibbine walitti hin gaarreeffanne. Waa'ee Oromoo hoggaan barreessu immoo taargeetiin kiyya kan yaadu Oromoota daran Oromoon aadaa isaanii beeka. Taargeetiin kiyya uummata Oromootiif beezikali uummata Oromoo kan tahin waa'ee Oromoodha akka baratan akka Oromoon akka isaan dogoggora yaadan sana akkan tahin uummata nama jaalatu uummata aadaa boonsaa fi seenaa boonsaa qabu. Ta'uu seenaan isaatis kan namni adda addaa mixiriqu kan namni adda addaa odeessu otoo hin ta'in kan mataa isaatiif dubbatu akkana fakkaataa jechuu agarsiisuufin. Kitaabni kee amma baastee Booranaaf Bareentuu Booranaa Bareentuu. Oduu dabalataan poolisii Yuugaandaa filannoo torbaan dhufuu irratti nama hokarra kaasee waan dhalateef gaabbaa jedhee seer baase. Poolisiin olaanaan Martin Ochola fuula nagaan hin jirre deemuu nam dhowwuuf tumnee sanaan bimnaa jedhee uummata sodaachise. Jidda kan keessatti duul filannoo tanaa namni hedduun lubbuu dhabee hooggannootaaf mormitooti deeggartooti isaanii hidhaman. Dhaggeeffattootteen sagantaan keenya jimaataa aganumaa torbaan guutuu nu warreen turuu keessaniif hedduu isin galatoonfannaa. Oduu dabalataa weebsaayit keen BBC News Afaan Oromoo irra dubbisaa. Qopheessan sagantaa kanaa Zalaalem Taadessaa ture. Kan isiniif dhiyeessan Asli Galgalooti. Yoo waaqi jedhe torbaan dhufu isaatti akkana walitti deebinaa. Nagaa waaqa kee bulaa, oraa bulaa deebanaa, hangafamaan dhanbulaa.